Haadhaaf abbaa. Eh? Ati Oromoo eessaati? Ati Oromoo Gujiiti. Ati Oromoo Booranaati. Ati Oromoo eessaati? Wallaggaati. Wal qoqqoodamee turre. Nuti garuu waliif maali? Eh? Na jalaa qabaan waan hin dubbadhu na dhaggeeffadha. Amma asii achillee hin ilaalina. Dhageessaniirtu. Nuti Oromoon waliif maali? Fooniif dhiiga. Fooniif dhiigi gargar ba'ee jiraachuu hin danda'u. Waa jiraata? Kan gargar nu baase maali? Diina gargar nu baase. Akka haadhaaf abbaa waliif hin taane, akka foon keenya tokko hin taane, akka seeliin keenya tokko ta'e wal hidheen jiraanne maaltu godhe? Ni beektu miti? Akka Oromoon garbummaa jala jiru namni wallaale jira? Mee namni Oromoon bilisoomeera jedhu harka baasee na agarsiisu. Mee ta'e? Mee? Oromoon bilisoomeera? Bilisoomeera Oromoon? Oromoon bilisoomeera itti amana namni jedhu harka baasee na agarsiisu. Qeerroo dargaggoo qarree.